Dhiyaana kennaa uumamarraa jireenya gabbisuuf sooratanii, ayyaana Waaqa arjaa hundarraa ittiin wal ga'anii galateeffatanii, waadaa uumeen seenee guutee arganii aadaa ittiin aarsaa ofii galfatanii, boodaaf egeree birraan eegalee fi duudhaa hawwii garaa itti himatanii, Waaqa isa uumaa qabeenyaa, uumama isa murteessaa jireenyaa, bishaan jiisaa waan hundaa, coqorsa biqilaa lafa magariisaa, bakkuma uumama isa murteessaa, achuma iddoo madda jiidhaatti arjoomina isaatiin onnatanii kan darbeef galata kan dhufuuf kadhata itti dhiyeeffatanii dhageessifatanii. Eebba maanguddoolee abbaa gadaa sabaa fi qomoo hiddaa kan baareentuu fi baareentummaa hundaa raawwii amaleeffannaa aadaa kuushii kan waggoota kumaa hawwii fi dharraan eeggannaa Oromoo kan durii fi kan ammaa ho'a Bishooftuu Horaa Arsadee bu'aa sirna gadaarraa madde gaggeessaa duudhaa amantaa yaa'ii miseensa waaqeffataa fi kan Oromoo maraa maqaa rabbii waamaa hojiisaa yaadachuu waaqaaf dubbii machuu walta'iinsaan kabajachuu turtii agarsiisa tuuta faaya Oromiyaa yeroo mul'achuu miidhagina ijoollee biyyaa ifti biiftuu waaqaatti bariitiin biifti naannoo yeroo hawwatu cufti kabajattoota irreechaa wal ga'uun waaqa tokko isa godhe ittiin kadhatu. Duruu qilleensaa fi malkaan biqilootni fi bishaanni ayyaanni uumamaa gurguddoon kan jireenyaaf murteessoon hangam akka barbaachisanii Oromoon hubatee kennaa isaa kana hariiroo waaqaa arjaa godhatee keessaan ayyaana laallatee harkatti marga qabatee malkaa cuuphee jiifatee ittiin galata galchaa yeroo dhufaatii irreechaan kan irree isaa gumaachaa kan dhufuuf immoo kakkadhachaa maatiif maasiin baatiif waatiin manaa alli ba'aa galli jiruuf jireenyi qabiyyee fi qabeenyi nagaa haa ta'u jedhee ittiin hawwii isaa kan garaa himata gatii tola rabbii dhibaafata. Maarree irreen uumaa sanyii Oromtichaa yeroo dirree ayyaaneffannaatti fidee irreechaaf nu ga'utti walumaan haa gammannu walittiin ibsinee ittiin wal haa yaadnu. Anis egaa Oromoo maraaf kan kaabaa fi kan kibbaa kan bahaa dhihaa yaadaa bagaan kan hawwiiti hawwiisa kan garaa geessaniin yerootiif yeroosa kan baraa baga geessan sabaaf firaa. Ka'i malkaa buuna rabbi kadhanna Seentulluu yaana rabbi kadhanna Kana duudhaan Oromoo ol ka'i irreessa qabanna Ol ka'i irreessa qabanna Seen malkaa buuna rabbi kadhanna Ka'i tulluu yaana rabbi kadhanna Kana duudhaan Oromoo ol ka'i irreessa qabanna.